Mee maaltu si mudate waan hin irraanfanne ta takkaahuu nama kofalchiiftu takkaahuu nama saalfachiiftus yoo taate yaadannoo akkasii qabda? Gaaf tokkoon sirbaa. Dubra na dhorgan. Baadiyyaa gaafaan jiru shaggooyyee tanan jaalala jee sitti himee miree. Aboo ka'eetii abeetotaan deema jee abeetotaa beekta. Iyyannoo. Iyyannaan galfadha jeen har dhaqe bu. Takkaa san dura har dhaqee hin beeku beeku. Raadiyoon harar kana keessa dhaqee yeroo tokko Abubakar Musaa kanaa jira du'e amma rabbi naa taa'u. Warra warra dubraa kanaa nu dhorkata. Abboo ka'eetuma garaa if dadhabee hin jiru sirbi hin jiru sirbi maguddoon akka jetti. Eerraa jedhan hin jiru. Wadareen dhaqee qaama. Adaree dhaqeetiin intarviyuu wayii tokko na gaafatanii baadiyyaadhaa ture beekan. Dhadhaan qaba maaliin qaba konkolaataa kana jetti namni narraa akkana jedha. Ani immoo anaaf anaaf na caalaa namni qulqullummaa eeggatu hin jiru. Baadiyyaa irraa hoggaan achi dhufu sirba tokko narraa waraabee sirbi sun sirbuma aadaati. Waan akkasii naa jira beektaa? Waan kana raadiyoon irraa hogguun kara galaa deemu kara hotelitti deebi'aa jiru otoobus keessaa otoobus keessaan taa'u jira maayikii hawwanna gubbaa jira sirba san irra kaaye waan irraa waraabe san. Dhimma odoo ofu jiru. Ana sinin taa'u jira. Waan ganama irraa waraabe san sirba baadiyyaa kana baadiyyaa san na gubbaa irraa aboo irra dhaggeeffattoota keenya irra keessummaa aadaa qabna keessummaa keenyas Kadiir Sa'idii mee walleessaa kana dhaggeeffannaa akka jee waan nyaadhaa hodhate waan waan keessan achi na dhageessise beekta. Wallaahi ana waan jeen lafa ka'e ana wallaahi wallaahi ana otoo keessa ana ana kun hammee immoo kun anaan jedhu kun anaan siin jedhu kun kun ana hammeen namicha kun maraataa kana jedhu mataa kiyya kun goofaree dhadhaan akkana raroo Mancaan hin deema beeku. Boqottaa mancaan nama diriinii naan jedhe. Muka kana oofuu takkaa irraa jirutti hin seenne sii miti. Anaan jedhe namichi kun. Deemi gattee si jeen kirisbochaan gattaa naan jedhe gadiin taa'ee maqaa sodaadhe. Nadhaa wajjin sodaadhe gattaa beekte. Wallaahi ana jedhu. Shufeettichi maal akkasuma dhaabe namni hundi akkasuma garagalan duwwaan taa'u jira garagalan. Maaltu maal ta'e marataa namichi jedha. Anaan jedhu maal jedhe eega ganna teessisan illee usuun dide. Intala takka na biraan ta'a bakki ishiin yeroo sun na fakkaata. Kana warraa deemti. Amma gaa warra biraa irraa hortee dubbachuu na dhorkanimi. Intala mana kursiin nama nama fuutimi. Amma ishiin qabu ishitti as garagaluu eegale qaba. Wallaahi ana waan jedhu. Wallaahi ana. Wallaahi ana aboon tana dhiisi. Konkolaataa beeku. Aboon tana dhiisi. Namni sun maraataadha. Ana wallaahi isaa dhiisi hin jeen. Ana hawalli sun ana waan. Armaa olii mul'attu isiin imimmaan armaa ol. Waan ajaa'ibaati. Nu kan kana dhiibu jiru otobus bara bara. Shofeertichi nu kan kana dhiibu takkaa raajii nutti hin seennan jesi badoo kana dhiisi. Otoo inni makanaa san dhiibuu seenan immoo haasita meeqa irra jira jechuudha. Du'uu jira tun mambeeku.